Dardara keenyatti deebinee yogguu takka halaallu. Kuni amma warra dur san isaan rabbii godhee jechuullee ni mala. Akkanuma kanaati. Amma warra Yuusuf jenne, Muusaa jenne, amma namni qalbii darree dhabamu isaan wata rabbii godhee fi nuti kasuu waa dandeenyaa hajii waa lama. Wani rabbiin kuma godhee hin jirtu. Waan isaanii godhe san siifis godhe duuba. Waan isaanii kenne, qaceelloo amantii, kitaaba, nabiyyii nutti ergu, waan gaafa san godhe kan nurraa hambise ammas hin jirtu. Dadhabbii yoo matuma keenyaati malee kan akka mu'jizan lakkaawanii so warra rabbiin godheefi nuti kam waa taane waan jedhu mu'jizaadhaan abadan. Mu'jizaa rabbiin akkana irra kaa'eera. Iimaan haruma qaceelloo qabachuudha. Haala kana amma yoggaa laalle nuti ija gatiitiin bal'isanii dardarri keenya bakka sadii jira duuba. Tokko warra rabbiin rahmata godheefi qaceelee, tokko immoo warra rabbillee namatti hin fidini kararraa qaare, tokko immoo ka jidduu lafaa jiru duuba. Laal, tokko qaceelee kute, tokko jallatee kute, tokko immoo jidduu lafaa jira. Hallu balakum warra kana rabbiin godhi duuba. Tokko jidduu lafaa jira. Yoo galaalle shabaabni gariin alhamdulillah waan shari'aan rabbi jette qabatee, rabbi isatti amanee, amantii isaa aminfatee, diin isaa qabatee, kabajaa fi sharafa warra isaa eeggatee, karaa nabi Muhammad deemee, shaa'ira islaamaa salaataa fi soomanaa fi zakaa fi hajjii waan irraa eegamu qabatee, naamusaa fi kabajaa ummata isaa keessatti anoo kanaame naamusaa fi kabajaa ummata isaa keessa qabatee jiraata. Maasha Allah, kuni warra rabbiin qajeelche, rabbiin itti haa ida'uufi jaaddu. Rabbi uf hin deebisini, akkuma jiru kanaan haatti ida'uuf jan. Tokko immoo rabbillee namatti feene shabaaba duruu amantii isarraa hin bahee, haalli isaa badee, haqa qeebalurraa fagaate, baabura hadiida gallakkise, baabura hadiida irraa bahe caccaboo malee falli biroo hin jirre. Tokko warra darajaa kana ga'e, rabbi jalaa nama haa baasu. Waa takka haqa rabbii kabaja isa hin yaachisu, hayii namaa hin yaachisu, amantiin hin yaachisu, diin tokko hin yaachisu, namuma arge hunda fakkaachuu irratti haa hundaa'u. Rabbi haa qajeelchanii du'aayii godhutti haa jaban. Tokko immoo akkuma jenne shabaaba jidduu lafa dhama'e, haqas beekee jira, yeroo garis ni qabata, yeroo garis masjida jira, yeroo garis bakka sinimaa jira, amri harkaa wal looyisu sabbaruu dadhabe jiru. Shoof laala, nuti hundi akka kaboodaa haa ta'uudhaan irraa sodaata duuba. Haqas ni beekaa, ni argas, jalas deemuu dadhabe, dhibbaa dhibba facaasuus dadhabe, hogu takka jira, hogu takka jira. Eega amma masgida jira. Gandaa koo gabba ijoollee biroo gandatti eega. Sanuma fakkaatu dirqama. Asitti hoggoo ol deeme masgida arga. Salaata salaata qiblat deema. Jidduu lafaa olii gad. Kuni harka qabutti haajama jedhan duuba. Hareebanii harkaa qabanii, aboo haquma qabatte har'a rabbi si haa kabachiisu. Lafa lafaa olii gad dhoytu kana sirraa dhiisi. Qaceelan numa qaceelani. Kana kanaame sabbarii. Hanga kana dabri jedhanii harka qabutti ka haajamu tokko kanaan jedhuba. Duuba jara keenya, amma mushkilatu shabaab waan jedhan, amma mee rakkinni gabaabsinee waa xiqqoo, yeroon isuma isin dheerateef, rakkinni laal, amma namuu rakkee ni qaba. Wanni miila xiqqaa kana qofa rakkee deebisanii hin jiru. Abbootiin rakkina qabdi, haawwanis ni qaban. Laakiin rakkinni cimaan amaanaan ummataa guddoon eenyurra jirti jenne? Ummata kanarra jirti jenne. Cinqiinis warri barbaadu eenyu? Warruma miila xiqqaa kana. Nama miila xiqqaa kana wanni isa sobu, wanni isa rakkisu, wanni rakkoo isarra ta'u hedduudha. Lakkaawanii fixuun nama jedhan. Maali? Akkuma reefu jenne, sibiila gama lamaan qaraa, marhalatu shabaab waan jedhan kun, qaamni namaa guddachaa deema. Qaamni namaa guddatu jijjiirama fida. Aqliin namaa jijjiirama fida. Yaa akhi, bakka kana nuti amma tarbiyaa yoo guddina ilmaanii waan jedhan hin beeknu duuba. Rabbi nuu kenne, qoonqoo waan harka dura guune, alhamdulillah, rabbi naa galmoota naa haa guddisu jedhaniituma haadha abbaan qoonqoo waan harka dura kaayanii, yoo daara akka hin rakkanne dhibamu haakima ittiin fiigu, akka nama beeyladaa horsiisu. Laal, nama beeyladaa horsiisuu fi nutiin ilmaan guddifnu waa takka garaagarummaa hin qabnu. Namni beeyladaa horsiisu qoonqoo siidha, bishaan siidha, haakima. Akkana kanaame hammanuma yaadu. Abbootiin ijoollee guddisuuf hammanuma yaadu duuba. Mucaan kun zamana ijoollummaatti maal abbarraa fedhaa? Yoggaa darajaa amma isin jirtan kana ga'e, fuulli finniisa baasuu eegale. Sawtiin jijjiiramuu eegale. Akkamiin godhuu qaba waan jiru abbaan dura. Darajaa takkaa jira kan ilmoon haadhuma abbaa arguu dadhabdu jiru. Dubbuma haadha abbaa tuffachuu keessa hin walii isin irraa yaase. Laal marhalaa tana mucaan kiyya jallata jedheetuma bakooruma lafaa fudhanii yoo mana keessa fiigan yaa kasaaraa si buute duuba. Mucaan kun waan kana fila dabratu waa xiqqishu haa. Guddina qaamaatii fi aqlii kanaatu waan tokko itti fide malee mucaan kun hankana jallateetiin hin duuba. Yeroo kana akkamii wajji godhaan beeku abbaan tokkollee hin beeknu, hin beeknu. Akkuma nu fakkaate tokko goonaa kaanis ni abaarraa kaanis waan qabnutti furfisina Rabbiin akkuma dabarte nu dabarsa akkuma beeyladaa guddisuun nu guddise malee ijibbaanni bakka sana godhame abbootii fi haadharraa maal fakkaata yoo jedhan waa ta'a akkas zeeroo. Fitinaa bakka tana keessa jirturraa mee waan ilmoo tana mudaturraa waan takka takka akka fakkeenya keessaa fuunee ilaalla taan abbumaa itti guuttata duuba. Jaldeessi ganama tokko ooyiruu namaa caccabsan na jedhanii horii hojjiran. Jaldeessi ooyiruu namaa saamaanii beektaami. Yoggaa dhufanii ooyiruu jala gayan jaldeessi tokko huubni ija na bu'e huuba ija naa fuudhii jeen jedhe tokko saahiba isaatiin. Jennaan ijuma fuudhee harkarra kaa'ee fi keessa laalladhu giseen jarjaraa boqqolloo yaa jaldeessi boqqolloo isaa ijaan arge irraa qabuu irratti kadhatu. Namaan nu qaqqabee nu ari'aa sodaachuu jira inni. Kun immoo gisee kana malee huubni jedhu bira jira gisee malee deddeema kun. Ijuma harkarra kaa'ee keessa barbaadadhu jee ooyiruu koo. Amma nuti haadhuma sochii malee abbaa keessa barbaadata abbaatu keessa laallata. Wanni tokko ka sababaa nama ta'u, ka itti yaadda'uu nama barbaachisu, ka jallinaaf, yoo fashalaaf, yoo kufiinsaaf sababaa nama ta'u maali? Alfaraahu jedhaniin dalagaa malee taa'uu jechuudha. Qaceelloon nama jidee amma qabxii 3 4 5 lakkaa'uu adda gallatu. Osoo isinii muguufu isinii lashlajuuf fuula keessan agarree adda kaana duuba. Wanni khasaaraa fidu ta namaan galin, ta ulamaa'iin akka rakkinatti kaayan, dalagaa malee taa'uu waan san duuba. Dalaga siraa fakki moo siraa addiidha jedhin hundinuu ni jira. Dalagaa malee taa'uun khasaaraan isiin miila xiqqaa kanarra fidu khasaaraa laaftuudha. Sammuun namaa doomuu. Laalamma silaa namni yoo waa dalagaa deeme guyyuu waan haarawaa baasuu fedha. Akkasuma kanaame namni laal namni naggadu guyyuu pilaana haarawaa fi waan bareedduu takka baasuu fedha duuba. Lakkuma dalaguun sammuun isaa muuxachaa deema. Namni taa'ummoo darajaa duratti wanni inni dhabu kasaaraa sammuu isa du'a duuba. Namni sammuu isa du'a duuba. Dadhabbii qaamaatiin dhufa nama guyyuu numa rafu kanuma taa'u fi kan ganamuu fiigu wal bira laali duuba. Abadan tokko hin ta'u dadhabbii itti dhufa kana. Waswaasa tokko ka fedhii tee malee keessa galtu. Namni waan fedhu dhabe akkam feene ta'a jaallu. Namni waan fedhu dhabe akkam feene ta'a duuba. Akkam fedhiin taata. Waan feetu dhabdeen akka ofiin fedhiin taata. Waswaasa fikrii ilaalchaa ka hoggu takka qalbiirraa hin fuudhamne keessa galta duuba. Amma yeroo kana yeroon hamtuun namni as taa'ee bakka kana gaa kalluu baala kun taacorof asirra dhufa duuba. Taacoroo kasaaraa kun asirra dhufa. Sijaaraa ta'us shishaa ta'us asirra dhufa. Saahibni fokkataan duruu ganda kana harraa beeku asirra dhufa. Si dalagaan qabne kagattaa ergannaan si dhufe duuba. Waan isin bakka tana teeysanii taacoroo balaa sanirra gattaa'ee namni asii uumu biyya tana guutuu qub tokko daawwatu. Wanni biroo ta yaadan hin jiru sharrii malee. Wanni biroo ta barattu jirtu sharrii malee. Haraara, suusii adda addaa, amala adda addaa, baalagummaa, dalagaa malee taa'uun irra guddaa dhukkuba nama miila xiqqaa lafaa ol deemu kanaati jaallu. Yaa akii namni wal'aansi waan kanaa namni hamma danda'ametti kunis barnoota irratti yaa akii fashala barnoonni maal namaa godhu amma kanaa eegalama hogga bakka kanaa kana eegala hagara yoo mala waraqati kunoo numa wajjin taanee wanni taacoroo qabanii mal waa fidan shuf warra hamilee buuf kanaa jira. Wili buloonni isaa hamilee hiikuu malee hidhuu hin beeku. Gommaa hafuura irraa baasuu malee itti guutuu hin beeku. Buukkoo godhuu malee itti guutuu. Nama hamilee qabu hamilee irraa buusu. Nama mirqaane mirqaana irraa cabsuu. Ka masgida feehu gadansiisu. Ah, masgida feente numaa koo kofiyaan akkamii sirraa bareeddi moo jedhanii kana. Numaa masgida feehu maashaa Allah. Moo waan dalagee jiru wajji wajji nagaa kofiyaan onnoo gootee ummatan sobiin jaan duuba kanatti wal. Wal beeynaa malu baachii deemtee masgida kofiyaa ol dhaabdee ganna sossobiin jaan kana. Hamilee buus jedhu. Dalagaan khayriidha kan jirtu dalagaan qabu. Dalagaa isaa kana taate yaa akhi al faraahu jaan, yaa ijoollee teenya, dalagaa malee ta'uu jaan ittuma hin dhiyaatinaan. Bilaashitti hashawwaa galgala gamana guuranii ganama bakka irraa guuranii jechaa ture wayya ture. Homaatti hin fayyadin. Laakiin qaamaan sossoote yaadawwan biroo walii gadi ooftu nagaa qabda. Bakka kanaa sharrii burqitu. Hannaa fi zinaa fi faradaa fi khamrii fi shiishaa fi hashiish hundi isaa bakka dalagaa malee ta'an kanarraa burqatu. Bakki irraa karaa Muusaati sheeka guddaan qabu bar. Bar waa sheeka majlisa taa'ee karaa isin qabu. Timirti beetiin qabdu bar shiishaan bakka itti samaaran. Mana barnootaan qabu bar abbaay hashiishni. Jimaan sijaaraan makkatti karaa ni qabdi. Achi qabdi bakka nama dalagaa malee taa'uu san qabdi duuba. Guyyuma tokko takka dura shurufta funyaaniin dhuguu eegalta funyaaniin. Namni afarsu jiraami ati funyaaniin dhugdu. Osuma funyaanii waraabdu afaanii fuudhuu deemta. Sijaaraan maal jette jedhati quba lamaan na qabi shaniin naatti qabaa jette jedhu. Ati laal qubuma lamaan kanaan na qabi shaniin anaatti qabaa jette. Rabbi namatti hin fidinii booda namni kun as deebi'ee nama haadha dhawee barcaa irraa fuudhu kan reefu hin geessan gartee san hallu baala. Kasaaraan akka bakka kanaan jiru. Waan dalagaa malee taa'u irraa fagaachuu tokko kalamaanii adda fageenya abbootii fi manguddoo fi dardara jidduu jirtu duuba. Dardarri gaafa manguddoo dheessuu eegale. Dardarri gaafa mucaan gaafa abbaa dheessuu eegale. Kasaaraan akka bakka kanaan jirtu. Abbaan ijoollee rakkina irratti arga. Gorsuu hin danda'u. Sirreessuu hin danda'u. Akkanuma laalee aboo ijoollee maal godhan? Maal godhan yaa Rabbi maal? Waman shaa falyu'min waman shaa falyakfur jedha. Yoo isaati Qur'aana xiqqaa xiqqaa tokko namni beekaa bara. Daliilti yoo jedhan. Biyya ofirraa dhiisa. Wanta godhuuf hin danda'u. Booda mucaan kun lakkuma deemuun akka reefa isiin geessanii amalli isaanii jijjiirama. Qaamni isaanii jijjiiramaa deema. Ilaalchi jijjiiramaa deema. Lakkuma guddatu yoo qaceeffanni jalan jiraanne abbuma booshee harka taatuwa. Abbaan booda afaan itti walaalee abaarsa deebi'a duuba. Rabbi isaa haa balleessu. Haati bada haadha rakkina siis akka gootu hin qabdu. Abbaan osoo rafuu mucaa gama duubaa kanaan alawaaduma qoonqootti kan itti ati badi jechuun duuba. Haadhaan akka gootu waan qabdu. Abbaa hulaa tanaan baasa. Mucaa hulaa tanaan baasa. Laal, hogga inni asiin seene mucaa asiin dhufe, hogga abbaan dhufe alaa dhufe mucaan asiin dhokata. Haadhuma tana akkana godha. Rakkattanii ilmoo akka gootu hin qabdu. Jarri lamaan kullaa wal arguun yaa safaata waan akkana kasaaraa jiru. Ijji isaan lamaanii wal gartee abbaan wama arge irra buusu. Yoo mucaan hiike tokko jee hula irratti utaala. Adda fageenyi kun kasaaraa inni fidu. Laala amma isin masjida keessa teessan. Wayi dhaggeeffannaa jettanii amma nama kitaabaa fuuldura teessan amma isin. Namaa jira kan nama koofiyaa qabu karatti arguu hin dandeenye duras. Bari waan biroon ta'uu bar na ajjeesa jee waan sodaatu qabu. Kuduraa adda fageenyi bakka kanatti dhufe laal. Akkanuma laaliboo hajaa haa baasu jeetuma dhawa duuba. Mana kana yoo isaas jiru ol seene baala tokko afaan kaatee itti mi'aawuu hin danda'u abadan haga bakka jijjiirratu duuba. Akkasii bar nama abbaa bira taa'ee wanni takka itti mi'ooyi. Nama yoggaa abbaan dhufe qalbiin qabu. Ha yoggaa iyyaalloo arge ahlan wa sahlan jee lafaa fi guyyaa hala yaa hala. Jasmala yaa jamaa yaa jamaa bakki kun khasaaraa qabdi. Adda fageenya abbootirraa fagaachuu, abbootiin ilmaanirraa fagaachuu, ilmoon abbootirraa fagaachuu, ilmoon sheekarraa fagaachuu, sheeyni ijoollee gandarraa fagaachuu, imaamni imaama ijoollee ganda kanaa wajji wal beeyne. Ijoolleen karaa wal dhuftu sheeka aboo ilma eenyuti? Ana mara hamaan madii. Maasha Allah. Waan akka hin beeku duuba ijoolleen karaa ilmoo takka hin beekne. Wallaahi khasaaraa akka bakka hin beeku. Sheeyxaanni bakkuma seenee itti fayyadamu. Dura manguddoo isaa dheeysaa manguddoo tuni mirga namaa dhiibdi maarroo namaa dura dhaabbatti ukkaam akka ofiin nama godhuu feeti ofii arrii filatanii oduma jiru adda fageesse duuba. Sheeyxaanni dalagaa isaa bakka isaa jabdu. Namni. Nama guddaa bira ta'e abbaa wanni kun gaarii namaan jaa. Gaarii ni sana inni azaaba fassara kun oola. Eegalan dagaa isaanii akkanuma haala isaanii nama dhiibuu fidan. Laal kanas eegan. Hoggaa kan dhufe sheeyxaanii dalagaa guddoo asii qaba, dubbiin tun lamaan adda fagaannaan kophatti tirkata sheeyxaanii buuca isaa kophumatti irra kaatu. Bakka itti deebisu qabu kun kuni tokko of eeguu barbaachisa. Ka biroo ammas rakkinni hamaan shabaaba keenya harkaa qaba jennu keenya kana qofaa mee akkuma duniyaatti haasoo jira beeka. Ka dirree shabaaba ko jennu ganda kafiira fasartanii halluu baala kun kafaraan seenaa taak dirree dhawaa qofatti deebiftanii kafaraan seenaa Itoophiyaa qofatti hin deebisne, akkuma guutuu jireenyuma shabaaba duniyaa gubbaa jiru tokko akkana kanaani gandatti deebisanii rakkina birootti hin fidina. Sheeni ganda keenyan akkana jettanii booda kasaara biroo yaa jamaa halluu baala kun guutuu biyya jiruutu kanaaf yaa abbaa. Ka biroo ammas maali? Kitaabota tokko tokko, gaazixaa tokko tokko kan namni dubbisu ka dalagaan isaa faraduma dhandhaaruu malee waan biroo hin qabne. Laal amma kophaa yogga teessullee gaazexaa fiqir jedhan yoo feetu misaali amma kitaaba Fiqir Iska Maqaabir yoo kana dubbisu seentu. يا جماعة، فكر اسك مقابر، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا جماعة، يا شيطانا كتب شيطانا كتب. Kopha jirta, nama wajjin jirtu fuutee waanuma kanaa qara'uu yoo seenu kanam tokko jalladhu isin hin jenne, kanam tokko wajji waliin garree fitinaa danda'aru kaasa duuba waanuma kana dubbisuu dhabu. Yaa jamaa, khalluu baalakum. Kitaaba kanaa tokko wanni nama mana taa'ullee manatti naamusa dhoortu, nama mana nagaan taa'ullee mana jallisu. Ilma nagayaa tokko abbaan kiyya bar manaa gadi hin ba'u jaabeeta. Namni biyya garii bara Allah yaa abbootiin gariin bara Allah rabbi rahmataa godhu yaa namni waan manaa gadi hin ba'u jaan qabani. Gaazexaan bitamee mana sii dhufaa akka abbaa telefoonii mana fitaa jallina yoo feete bakkuma takka gattuytee ilaal, cinqii takka malee akkanuma qubaan gattuytee jallina 1000 daqiiqaa takka jallan. Bara baalam akkasii jira bar kiyya manaan boo waan jammaas jira yaa abbaa kiyya idal mushkilatu telefoon jedhanii yaa abbaayye khasaaraa aalama kana telefoonumaan itti buusu. Bila biyya arabaa kana kama dhalaan tiyya manaan baatu yoo kana Allah amma dhalaa fedhe abbummaan fedhe keessa keessaa telefoonuma qabu bakka sana jiraatu. Hundi isaa cinqiisuma dhadhaarti, khayriin isuma deemtu. Sharritti fayyadachuu yoo feetes telefoona kan kee warruma sharrii qabatu. Warruma baay'inama sharrii siin. Har'a kittaa waliin dhufu. Har'a maarroo kittaa goon. Har'a laal telefoona kee warruma sharrii akka qabatu. Gaazexaa fi kitaabota akkanaa fokkataa kana naamusa nama diisisiisu, kabajaa haadha abbaa keessaa nama luqqaasu, amantii nama jibbisiisu, nama fulaame amantii nama tuffachiisu, amantiin hidhaa nama fakkaatu. Tokko wanni shabaabaaf mushkilaadhaa zamana kana keessa tokko kanaa jedhan. Ka biroo ammas maali? Gariin nama amantii waan jaan akka hidhatti ilaalu duuba. Misaali yoggaan akkana isin yoo ta'e haa ta'u. Saboo tunis akkana jee, tunis akkana jee, duba garamuma gorraa'u waan jedhan nama dhufa duuba. Nama fedhaare fuudhee waanuma amantii jedhan kana hidha, waan bilisummaa nama dhoorku, hidha caafoo nama guddisu, hurriyyaa waan jedhan maal jedhanii bashannana nama dhoorku, waan akkanaa kana fasaru. Namticha laala akkana ciisee fincaanee jaan samitti ol deebi'ee fincaan gararraa of fincaanee. Aboo maal yaa obboleesso, karaa qiblaa kanas hin deebinaa jedhan, qiblaa diigas hin deebinaa jedhan, karaa bahaa kanas hin deebinaa jedhan, karaa dhihaa kanas hin deebinaa jedhan, asii ol nama dhoorkan dhageenye jedhin ofirraa ofumaa gara galee fincaanee. Amma laan nama kanaa kadhachuun itti rakkate ture. Qalbiin isaa dhiphate amantii waan jedhanirraa duuba gararraa ofiin caalu gaddachii rabbii dhabee. Laal booda namni waan akkanaa keessa amma inni ufi yeroo isaa dabarsee duru arriin isaa diimattee nuu xixiqqaa kana akkasaa godhuu fedhaa anuma kanaa nuyi jettan amma ni mala duuba. Ni mala bara akkana jechuun qalbiin namaa sun bara jala gara duuba. Akkasii ni bari abbaan. Hidhamtanii akka maraataa hidhanitti haa hidhamtaniidhaan yeroo hin jaa jiru. Ilma namaa uume. Hurriyyaan hidhaan qabne mee dawlaa eenyu keessa jirti? Aadaa eenyu keessa jirti? Mee seera eenyu keessa jirti? Bilisummaan dhibbaa dhibbatti bilisummaa namni fuudhee eenyu jira? Mirga wanni jaambar waa dhibbaa dhibbattiin mabtiina giddeetaa waan jedhamtu jira barabbaa. Akkanuma kanaame mabtiin qabda dhugaadha. Giddeetaa jira ammas. Akkanuma kanaame waan godhuu hin qabnee jira. Waan bakka dabruu hin qabnee jira. Akkanuma kanaame. Diinis bar amantiinis kanuma jetti malee namni dhibbaa dhibbatti akka maraatatti hidhamu waan jettu bar. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiif. Bar yoo hurriyyaa taate Rabbii uume santu beeka, bara akkamiin mirga qabu. Nama haasa'u kanaa mi bar. Ha uume santu waan keessa uume beeka bar. Waan namtichi kun fedhu beeka bar. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir. Haa ta'u immoo waraabessi maal jedhan? Namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqachuu hin fedhu jedhan duuba. Silaa namni narra foon fedhu hin jiru, anummaanuu hoolaa huqqachuu hin fedhu jedhan. Hanga feene haa hurriyyaa feenu, baalagummaa fedhuun gaariini. Baalagummaa hurriyyaan lakkaa'uun gaariini. Wanni Rabbiin huduuda godhe malee, laal, hurriyyaa nama dhoorkine daangaa itti godhe, laakiin wanni daangaa hin qabne, namni bilisummaa 100% qabu maraataa qofa. Maraataan waan fedhes ni ja'a, waan fedhes ni dhawa, waan fedhe ni nyaata, fedhe gannaqa. Waan kabajaa fi naamusaa fi aadaa fi maal jedhanii hijji mangistii fi jiinii waan jedhanii beeku maraataan akka irra godhame isaa achitti tumame qofa. Namni 100% akkana ta'uu danda'u maraataa qofa. Yookaan ani nama kabajaatiin deema. Mirga kiyya eeggachaatiin kan namaa eeggachaa deema. Kiyya fayyadachaatiin kan namaa eeggata. Kunuu daangaadha. Akkana yookaan huduuda. Abadan. Mirqaanuus akka namatti tummetti mirqaanuu qaba. Mirqaan namaa tumuu qabu. Kiyyuma roofata. Akkana yookaan wanni huduuda hin qabne hin jirtu. Amantiin daangaa itti goote. Waan nyaadhamurraa daangaa itti goote. Takkanaan nyaatinaa nuun jedhu daangaa laatu. Waan dhugamurraa, waan faayidaa namaa hin qabne, khamrii fi waan mataa nama jijjiiru nama dhoorkite. Zinaa dhoorkite, fuudha halaal goote. Rabbiin tokko jibbinna qabuudhaafi. Yoo zinaa godhuti zinarraa nama dhoorkuun bilisummaa nama dhoorkiti jedhan, suni nama kafaree qofaa akkana jedhan. Rabbi ribaa ni dhoorke, bee'ii halaal godhe, biti gurguruu halaal godhe, zinaa ni dhoorke, fuudha halaal godhe, khamrii ni dhoorke, dhugaatii biroo halaal godhe. Lubbuu namaa ajjeesuu fi zulmii fi dhiiga namaa ganna horii namaa saamuu ni dhoorke, dalagachuun dhoorkine. Laal, huduuda itti godhe malee seerumti baasee 100%tti eega dhalatte bobba'ii galee hajaan bineensa gaaraa yoo ta'e malee, ilmi namaa ta'ee ka hurriyyaan isaa, bilisummaan isaa wasana hin qabne hin jiru abbummaan malee. Amantiin akkanuma goote malee waan nama sakaaltee hafuura nama keessa kuttee akka hin jiraanne nama goote tokkollee hin jiru. Waan Rabbiin halaal nu godheetu irra guddo moo ta haraam godhee irra guddo yoo jedhan, amma haraam lakkaawaa yoo jenna, bara lakkoofsanii fixanii bara mudaa siin kaane bara. Haraam lakkaawaa, waan Rabbiin halaal nu godhe lakkaawaa yoo jedhan ammoo baatii takka fixanii fidanii bara. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وربنا حرام نقول مصلحة حرام ما تنا يبقى قبل لال خمري خنزيرات هون ده ربنا حرام قول زنان ميزانا قول على لامه cinqii khamriin duniyaa irra fidaa jiru, cinqii zinaan fidaa jiru, mee mizana godhan qaraa bashannana dhorkuufi fashala duniyaa fi akira irraa nama dhorkuuf Rabbiin waan kana irraa dhorki malee abadan bashannana nama dhorkuufi. Tuni tana. Tabiroo ammas julasaa usuu'i rakkeenyi amma shabaabni qabu saahiba hamaa waan jedhu. Halluu baalakum bakka tana qaceellotti of eegaa duuba. Ani wasiyyi malee isin godha dirqamaan. Nama jechi kiyya kun qeebaltanis, maashaa Allah, tamaam. Qeebaluu yoo dhabdan illee ani sawaabni kiyya tamaam. Wanni narraa irraa sun jirtu duuba. Akkana kanaaf laakiin wasiyyaa abbaan ilmoof dhaamu, ta obboleessi guddaan obboleessi xiqqaaf dhaamu, wasiyyaa sanii isin dhaama duuba. Saahiba hamaa waan jedhanirraa fagaadha, dhalaa fi dhiira ta'uu jiru. Nama masmarri harkaa bade kan akka dhiyeessan isin hin jiru. Nama kaartaan akkatti bobba'ee galuu harkaa bade. Wanni inni yaadu waanuma guyyaa tokko, barcaa guyyaa tokko, sijaaraa guyyaa tokko deebi. Jechisaa fokkataa, bakki inni taa'u fokkattu, adeemsisaa fokkataa, uffataa fi qaamni isaa fokkataa. Halluu baalamu. Saahibuma kanatti hin dhiyaatin adeemu. Kana tokko mushkilaan abbuma fedhe isaa kasaarte jaan, saahiba badaan na kasaarte jaan. Nama tokko ka darajaa harkate tokko mikinaata inni hirkachiise hirkate barbaadame, yoo abbaasaa, yoo haadhasaa, yoo ollaasaa, yoo barsiisaasaa, yoo obboleessaa, nama gaarii tokko qaba ka wajjin kararra isa kaa'ee duuba. Gaafadhaa hundi. Namni akkanuma lafaa fiigee milkaa'e tokkuma tokko duuba. Hundi waan laallate qaba duuba. Yaa jamaa'a, saahiba hamaa waan jiru, kasaaraan zabana kana jirtu saahiba hamaa warra diiguu malee ijaaruu hin beekne kan akka reefu hin jiru kanaatu kasaaraa shabaabaa ka yeroo tanaa tokko kana duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Almar'u alaa diini khaliilihi, namni tokko amantii nama jaalate irratti jiraata, nama jaalatan laladhaa jedhu. Qaala al-Ma'muun rahimahullah as-saahibu salaasaa jedhu Ma'muun saahibni nama sadii jedhu. Tokko akka nyaataa dhugiidha har'aa duroomuun siif hin jirre jedhu. Saahiba diin akka nyaataa dhugitti haajamee itti haajamta dhabuu hin dandeessu. Tokko immoo akka dawaati jedhudha. Dawaa gidee hunda hin liqimsani? Laa, dawaa hogguma dhukkubsatan fudhatan jiru. Saahibni gariin kanuma akkanaa jiru. Tokko immoo saahiba akka dhukkubaati jedhu. Matummaa isaatu dhukkubaa'u. Sheekh Khalluu Baalakum kan ofirraa eegaa jennu kana hono. Dhukkuba namni ni fedha? Abadan. Yoo Rabbi siin mokkore immoo akka gootu ni qabda. Helaala baratti baa dhukkuba waan fedhani. Yoo sirra kaaye immoo akka gootu ni jira. Saahibni bakka sadeen kana qoodamaa jedhan. Saahiba hamaa. Saahiba hamaa waggaa jedhan kana maal isinif fakkaata qoy? Nama tokko iyyaala suuqa biyya inni irraa dhufe hin beekne akkanuma magaaluma sana irratti argan jechuun nama fakkaatu ni mala bara. Laa, saahiba hamaa jechuun obboleessa kee ta'uunis ni mala. Obboleessa kee ka kheyrii kan dalayne. Cufti nama sharrii namaa bareechuu laal. Cufti nama hamtuu namatti bareechuu. Cufti nama hamturra nama kaasuu. Cufti nama kheyriirra nama gargaarre. Yoo irraanfate si yaadachiifne. Yoo yaadatte irratti hin jabeessine. Cufti nama kanaatu dhalaa ta'us dhiira ta'us obboleessa kee ta'us obboleessi ta'us saahiba sharriidhaa jedhama duuba. Saahiba sharriidhaa jedhama. Namni waan ulfinaa fi guddina irra nama hin kaafne tokko kana ofirraa rakkinni shabaaba kuni waan yeroo takka ta'uuf dandeesse muhaadaraa kopha fedhu quranaa ussuu'i waan jedhan yoo saahiba hamaa waan jedhan yoo saahiba gaarii waan jedhan waan muhaadaraa of dandeesse guyyaa tokkotti illee fixuu hin dandeenye kanaaf osoo bira dabarra duuba. Walumaa galatti saahiba hamaa laal keessaa kallu baalakum waan tokko kamuyyuu ijoollee dhaamaa ooluun qabatu. Namni barataan amma darajaa keessan kana jiru saahibni isaa cimaan ani akkam guyyuu dhaamsa godhaa oolutti saahibni isaa cimaan daftara isaatii fi qalama isaatii. Kallu baalakum ani isinumaaf hin dhaamu homaa isin hin barbaadu. Kifiyyaan takka illee hin jiru. Allahumma yoo Rabbiin isin kana tolchee guddata yaa ijoollee teenya haala bareedaa Rabbii fi namni isin irraa gammadu tokkorra yoo geessan bu'aan namni yoo aniin kun irraa harkadhu hin jiru abadan. Nuti amma diinni gidduu jira malee firummaa fi beekumsi cimaan akkasillee nu jidduu hin jiru. Laakiin kan kanirra jabaadha diin waan jedhantu nu jidduu jira amantiin duuba qaadhaa bara jabduudha. Wallaahi tolinni keessan na gammachiisa duuba. Saahibni keessan daftara keessan qalama keessan. Namni barnoota irra jiru. Amantii Islaamaa keessa saahibni dhalaa fi dhiiraa aadaa teenya keessa illee jiru. Amantiidhaan galaa warra keessan gaafadhaa yoo niin kijibe gaafadhaa. Dhalaa fi dhiirtii wal saahibdee wajji deemu kaafiraatti deemu qaraa jiru. Shayxaanni gaaf tokko nin qaraa isa jee madrasaa banee jedhan. Safaa xaayoo ta'e isa duuba. Nama kana keessaa dhibbarraa yoo nin tokko markadhe jeeti ijoollee namni akka madrasaa guutee gatattaa'e katabee aliif jeen jee baa jaaniin jee gandii katattaa'u kun hin jiru. Baa hogganni jee taa jaaniin jee duuba. Taa jennaan saa jaaniin jee hayi boo isin hundi alimaa narraa hundi beektanii woman isin karaa isin qabdan jeen dhiise jabbirraa duuba. Warri sharrii fide hundi aliif jennaan baa jenneen duuba irra beeyne jechuudha maala kun. Shufi abdul islam baa yoggaa inni jee taa jenneen maashaa Allah isin wallaahi nurraa isiniif galte jeetu nu bira dhiisee biraa qotu. Sharrii isin walii gad oofaa jiran. Saahiba dhalaa waan jedhan. Khalluu baalakum. Bilisummarraa hurriyyummarraa isin sakaaluu filmi. Dhuguma rabbi isinitti gomi duuba. Dhuguma rabbi duuba. Namni saahiba dhalaa waan jedhan ijoollee keenya aadaan keenya illee hin qabdu islaamummaadhaan. Xinaatii sifaatiin nama geessisu aadaan keenya illee hin qabdu. Khalluu baalakum. Bakka kana of eeguu nama barbaachisa. Fiqir yoo jaalala osoo waliin fuudhin dura aadan teenya illee hin beektu amantiidhaan miti. Gaafadhaan akka jimjaa manguddoo irra. Waan gaafa bakka gayanii mana jaaranii jiruu dhaaban dalagan ala dalagu shari'aan teenya aadan teenya illee hin beektu. Yaa obboleessa, waan namni ofii bade nutti qeebaltanii darajaa isinitti hin fakkaatin. Yaa obboleessa, hasaaraan sharafa namatti fakkaatuun gaarii. Nama kaartaan duraa badee gama deemu wallaale dammata fe'uun gaarii. Namtichi tokko majallaa takka rakkatee maal jee? Wayyaa Araba kanaaf gowwummaa isaanii jee. Biyya Awurooppaa fi Ameerikaan ta'uufiifuu seerri keenya kun harka fashalee, baalagummaan biyya balleessite, biyya bulchuu dadhabne jee rifachuu jiru. Arabni haarawa akka isaanii kana qaroo wariyaa jedhu waan isaan duruu kasaaraa argan jiru. Yaa akhi, naamusaa fi haala namaa ka diigame dhugaan seena. Nama adaadaa dhabe, ka haboo dhabe, ka eessuma dhabe, ka abbaa dhabe. Shuf, hawaasni kun baramma diinni hawaasa biyya namaa kaama nuti guyyuma tokko Rabbi Ameerikaan haa geessu jennee halkan sujuuda keessa boochan kun bar tokkollee adaadaan qabu, bar haboon qabu, bar akkuma horii isii bar ban namani haadhan fuudheetu haboo qaba. Dilli firaa taatee gartu kun akaakoo, eessuma, haboo, maasha Allah, firri dilli akkana rakkaawwan lakkaawwan mana haboo tiyyaatiin dhaqe, mana adaadaatiin dhaqe, mana hayyoo guddootiin dhaqe kajaan kun bar namani kaan fuudhe qofaadha. Yookaan ilmi dhalatu ilma biyyaati bar dhalattee guddachuu abbaa tokko hin beektu bar fira jettee kalaqaa waan tokko qabdu dhayi jaan ajjeesu jan ajjeesu naamusaa fi kabajaa waan janii jiruu horiiti. Yaa abbaa, sharafa islaamummaa kana jabeessuu barbaachisa. Kabiroo ammas rakkinni maali? Waan adda addaa, waan ijaan laalan, fiilmii adda addaati fi haala fokkataa amma faa maal nama hajamsise? Yaa abbaa, akkuma reefu siin jee, mahaxxaa takka, xaabiyaa tokko ka sheeyxaana laal akkanuma qubaan gatu tokko takka karaa yaa'ii biroo sitti hin qabe duuba. Rimootumaan akkana goote kasaaraa 1,000,000 banachuu dandeessa duuba. Yoon kijibee nama kijibee jaa, maal waa qaba? Maal waa qaba? Maan qabu waa? Sirriin jenne jaa, sirriin ta'in abdeessa. Dhiifamaa wajji akka gaariitti. Jallinni rakishaani, wani jallinni rakishaani jira. Jallachuudhaaf dinqii fedhe hedduu asi fedha. Xaabiyaa sheeyxaanaa takka qubumaan akka gatuyta jallina 1,000,000 ka umrii si kasaaruu si ga'u as keessa baafate. Akka achi garsisan dalaguudhaaf ijibbaata goote kan ta'eeti duuba. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Dabreessoo kana tokko cumaa nu facaasee guddina itti dhabne duuba. Warri waan kana tolchee nu facaase sun itti ilaalu jira. Meelee tokko tokko jala ilaalame. Warri filmii nuuf gadhise Afrikaa masaakiin, Asiyaa fi Afrikaa yaa jira taaddaagii agaruu maal jedhaniin qoonqoo dura facaasanii akka ijoolleen rabshaa waliin goone kana kanaami silaa dalagaan qabanii laal dalagaan qabanii bara akka waliin tumnee fi filmii dura kaa'anii. Umri ittiin guddatu namni waan kana eegu. Namumti waan namni tolche eeguu umri ittiin guddatu. Nama filmii eegurra ka tolchisan ta'uu dura wayyaa'u ka taa'ee eegurra kolkolawu.